أبا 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 مالسي أكملكم نكيج جرى من قبو يا أبا مالسي وما عندي إبين كوس سرعني تعالى أبا أكسنا نجني ما يفكسنا جد أبا أنا سوري ما لنقبو أبا أبا أبدا بسيتي midhaan kana abbaa waan fokkeeti ta'u xiqquma ishii nyaadhu maaloo abbaa. Waan uffanne qabdaa sallee akkasiin jechuun kunaan du'a siin jechuun namni dhukkubsate hunduu dhalise carraa fayyuu jiraachuu danda'a. Anaaf osoo hin taane haadha keetiif yaadi. Haadhi kee yoo siif jiraatte waan gaariidha. Haadhi kee qaroo ta'eeti qulqullootaa gaditti waaqayyoo gaditti ergamtoota waaqayyooti gaditti abdii deetii ani yoo jedhachuun jiraadhes imaanaa kan hin dagatin yeroo biyyoo taane si dhibbisuu barbaadee miti carraa kootu akkas na godhe. Abba, akkamitti osoo ishee dhukkubu, osoo ishee akkanatti dhukkubu, ani mana sirreessa. Maal jechuu keeti abba? Harmeen koo yoo dhufte, dhukkuba kee ilaalte dhibbatti, guyyaa fi halkan, boqonnaa dhabdee hojjechuun iyyuu abba. Sisi faisfachu namoonni guddisuuf akka ta'e beeku qabna abbaa. Waan afurmanne qabdaa barri sabnis deebi'ee sitti hima. Miila hubadhu. Jireenya koo duraanii na yaadachiiste. Maaliif madaa garaa kootii natti kaasta? Haadha kee waliin yeroo jiraachaa turretti. Yeroo waliin bultii godhatnetti. Jireenya akkamii akka jiraatu. Namoonni naannoo kanaa nu beekan. Isa kana immoo lalisee. Dee isaatii kaastee. Amma xumura isaatti. Haadha kee akka gaafattu abdiin qaba. Lalisee koo. Dhala koo. Anaaf hin yaaddayin. Ani yoon du'es imaanaa koo nyaate. Jaaladha dhala koomiyyuu. Siif jedhee mana hin taane hin qabu. Ol jedhe maali? Yakoo dura teessee mimmaan kee dhangalaase. Deemi lalisee yakoo dura. Akkuma koo natti hin dabali. Uma mana kanatti osoo ol galuu baadhee mana kana keessa dhiphuu fi gidiraa malee maaltu jira? Garuu maal godhu? Bineensa ta'ee daggalatti jiraachuun naaf hin ta'u. Hiyyaawaa intalli tun ni rafti moo ni boossin jedhaa? Har'a moo barri irra teessee moo eegalte? Maati jalaa du'a natti bisin gargaara. Silaa guyyaa tokko gammachuu fuula keessarraa argeen beekon. Maal isaa obboleessa koo? Ati hangafa koodha. Kana malees obboleessa koodha. Maaliif dhukkubsachuu abbaa? Xiqquma yaaduu dadhabda. Abbaa keedhaa mana jira ciisee dhukkubsatu kun maal ta'a boroo keeti waan gaarii yoo yaadde obboleessa koo. Ilma koo maaloo
maal si goote obboleettiin kee maaloo ijoollee koo maal qaba yoo waliif ajajamta maaliif obboleettii kee rukutta ilma koo boonsaa maaloo ilma koo abbaa keetiif safuu olaatte maal qaba dhukkubsaddee iddoo ciisutti ilma koo maaliif dhukkuba lammaffaa natti taatan Caljari jiis. Maatu si dubbise. Waa'ee dhukkuba keetiitii iyyuu kan obboleettii kootiin asitti walitti dubbisaa jiru. Boonsaa obboleessa koo. Ana akka barbaaddetti namni. Geerooti. Abbaa namaaf safuu laachuu dadhabde. Maaltu abbaa kee hoo kabajja boonsaa? Geekis. Dhimma narraa qabde moo? Mana kana keessatti kan natti dubbatu malee kan anaaf dubbatu hin jiru. Dhukkuba lammaffaa akka abbaa keetiin taa'u of eegi. Lalise intala to baricha to bara ilmaanii dhiisee bara dhiigni namaatti dhangala'u ta'e intala koo obsiitii jiraadhu kan maala sii godhare lalisee riisi Abbaa. Ani waan tokko iyyuu ta'u. Ani abbaa waan sirra hin jiraatu abbaa. Deebiitii. Osoo siisi dhukkubu. anoo maan ta'u intala to isiniidha malee akka biddeenii kan wal nyaatu sanan boqannaa argadha ijoollee koo boqannuman dhabee farleelliyyee maalan godha ijoollee koo odoo nan isin hin dadhabisi wal dadhabdanii Lalisee. Nyaanni bareedaa kun immoo eenyuudhaaf qophaa'eera? Akkamitti yeroo dhanna yaadee nyaata bareedaa kana naaf qopheessite? Boonsaa abbaadhaaf qophaa'e. Abbaan garuu nyaachuu hin dandeenye. Waaqayyootu irra si fide nyaadhu kan si qophaa'eera. Abba nyaata bareedaa kana woo nyaatte maal rakkoo qabaam? Qoora iddoo kana ciistee yaaddu. Silaa yoo naqaata fayyitee iyyuu bara. boonsaa koo jaaladhee miti foon kootu ilma koo nyaata dadhabe ati naaf nyaadhu atu yoo naaf nyaatte gahaadha yeroo ati naaf nyaattu ilma koo baay'een gammada nyaadhu Ani maa isattan dhiisetteeti? Abbaa maal siif hojjedhume? Waan siif nyaatamu? Natti himi abbaa. Akkamitti garaa kee qabuu ciista abbaa? Maaliif na dhiphista abbaa? Lalisee. Lalisee. Anaaf jettee hin dhiphatin. Nyaata kootiif jettee hin dhiphatin. Ilmi namaa nyaata qofaan hin jiraatu. Sagalee Waaqayyootiinis ni jiraata. Lalisee. Matsaaguunis waggaa 38 guutuu siree isaarra taa'ee dhukkubsachaa ture. Guyyaa fayyinni isaa gaafa ga'u garuu Waaqayyoos ni fayyise. Anaafis guyyaa fayyinni koo gaafa ga'u Waaqayyo na fayyisuu danda'a. Lalisee ko anaaf jettee hin dhiphatin. Boosseetis nan boosisi lalisee. Ol jedhe dhiisi waa'ee kooti. Intalan nan yeroo hundi haati isa jala teessee ganamaaf gargara boosee maaf dhukkubatti taate kasi nyeeke iddoo kana. Yaa Sillaasee, yaa uumaa koo, mana nagaatti na galchi, narraan fagaate nati. Yaa Waaqayyo, daandii koo dursii argameeti, sitti of laadhe. Lalisee, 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 maal intala koo, maal taate, maalidha, maaltu ta'e? Arme umtuun maan taane. Maali dharee? Lakki arme umtuun maan taane. Lalisee, na dhoskita, bu'aa jirta bari intala koo. Lakki arme umtuun iyyuu hin jiru. Kottu mee gara manaatti galla. Kottu. Bansa.
Waarmee dhuftanii? Mana jirta ilma koo. Yeroo akkasiin obboleettiin gadditee alatti gadditee alatti boossu. Teessa midhaan nyaatta. Garaa maaltu midhaan si nyaata ilma koo. Ijoolleen haadha tokko ijoolleen abbaa tokko. Maaf bineensa walitti taatu. Laliseen maal taate? Maal taate maaf hin jenneen? Ay harmee. Amalli intala keetii har'a siif haaradhaayi. Jireenya baraa kanatu sammuu tuqee barishee osoo nyaattee dhugdu. Maal waa waaqayyo. Bara ilmoon haadha hin beekne, bara ilmoon abbaa hin beekne, bara dhiphinaa, bara gidiraa. Boonsa! Maal gochaa jirta? Waan gochaa jirtu siif galeera. Ani yeroo alaa deemee dhufe siin jedhee nagaa argan. Manni koos jeeqamaa jira. Kan dhukkubsate illee bakka ciisatti. Dhiphachaa jira. Deemte kiyya fuuldura. Deemas hin jedhe. Harmee! Si gaheera! Boonsaa kun. Namuu mana kana keessa na baasuu hin danda'u. Manni kunis kan jeeqamaa jiru sababa kootiin miti. Jalqaba dubbiitu hubachuu qabdaati. Boonsa! Ani akka barbaadetti namichi siin jedheera jalqabas. Maal taa'adha babbaa keetti safuu olaatti? Maal ta'a obboleessa ko? Haadha babbaa kee oo kabajji. Intala nana ija kee balleessina qabu daandii irratti baatee kadhatee nyaatus taasisa. Callisi dhalise dhageessa boonsa. Yeroo hunda manni kosii jedhe jeeqama. Ani haadhi kee jeesa galguutuu gadaamessa kootti si baadhee daaraa ta'ee si guddisee boqonnaa sirraa dhabaan jira. Abbaan keetiif illee boqonnaa kallaachaa hin jirtu. Deeminarra balsa hin jedhe. Bahuu hin danda'a. Wanta akka kanaayyuu salphaan hin jiru bari. Harmee. Haadha koo boonsa baay'een jaaladhas. Baay'een kabajas. Garuu harmee maaliif akkanatti itti dheekkamte? Lalisee siif obboleessa keedha. Anaaf mucaan koo garuu gadaamessa koottan baadhe. Gatiin haadhaa maal akka ta'edha. Haadha ilmoo ishiitiif akkam akka dhiphattu. Gadaamessi haadhaa ilmoodha akkam akka raafamu. Gaafa waaqni ittiin si gahe in agarta. Argisi intala koo. Doobbiin osoo hin qabin baala. Gaafa qabdee agarte garuu dhandhama ishii doobbummaa ishee barta. Yaa gatii haadhaa. Gatiin haadhaan xiqqaatee jetta. Ani boonsa ilma koo jibbeeti miti. Jaalalaan karaatti naa deebii ilma koo jedheeni karaatti deebi'uu dide. Jibbaan immoo yoon karaatti deebi'uu ta'e dheetan akkasii loleen hojii sanna dirqamsiisa malee laalsee. Dhala koo addaan sin baasu miti. Nam beeka harmeetis akka hin jibbi. Maalan godha. Lalisee kottume. Kottu kana fudhu keessa seentu abbaa keetiif dafii nyaata hojjedhu. Anis dhufeensi gargaara. Beenu. Yaa Waaqayyo uumaa. Ijoolleen koo mana kootti nagaa hin qaban. Sillaasee da'oo koo. Mana Abrahaam kaan eebbiste. Manni koo jeeqamaa jira. Maaloo nagaa naaf kenna. Maaloo abbaa koo tokkummaa jaalala nuuf kenna. Gidduu keenyatti diinaamaa seene. Diinaamaa kana nurraa cabsi Waaqayyo. Aniif abbaan manaa koo jalqabaa kaasnee hanga irraatti arrabni keenya wal darbee hin beeku. Ani hundaayyuu sitti laadhe situ beeka. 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 Akkamii wayyaa qabdaa. Fooyya'insa qabdaa beeka. Ol jedhimee beeka. Gaafatiin fuula kee ilaale. Baay'een gammada. Keessi koos nagaan argata. Akkamii beekaa koo dhukkuba keerra. Simbo. Omaan jedhu. Yeroo isin mana kana keessatti jeequmsa kaastanii lola kaasta. Keessi koo baay'ee na dhiphata. Garuu homaa gochuu hin danda'u. Humna kootii oli waan ta'eef asuma taa'ee hin dhiphadha. Maal ta'a mana ilma keenyaa silaa beekta yoo dhiiste. Maal qaba yoo hubatte Simbo? Beeka. Maal ofii keetii dhukkubsachaa jirta? Ofii keetii asitti dhiphachaa jirta? Ganaa waa'ee bultii keenyaa, waa'ee ijoollee dhiphattaa. Ani gargaartuun kee guyyaa rakkinaa kana siif hin taane. Kana rakkina sin oolchine. Haadhummaan koof maal barbaachise? Haadha bultiis maaf hin jedhame? Har'a kaastee hanga dhukkuba keetti irraa naa fayyitutti. Waa'ee ijoolleetis, waa'ee bultiisis hin yaadu. Akka imaanatti natti laadhu. Ani imaana kee nyaadhu.
imaana keessa galmaanan ga'a. Waaqayyo abdii taasifadhe. Haadha keenya dubroo Maariyaamii ishee hirkoo taasifadhe ergamoota Waaqayyo qabadhe. Umaana yaalaa yaaddeen dhukkuba kee irraa akkanaaf fayyituun barbaada beekaa koo. Simboo ko. Baay'een si jaaladha bara. Ati anaa fireetii. Wanti hunduu harka namaa osoo hin taane harka Waaqayyoo jira. Na jalaan dhiphatin. Baay'een si jaaladha. Baay'een si kabaja. Nan jiraadhu. Beeka. Akka ati na jaalattus nan beeka. Anis baay'een si jaaladha. Ati anaaf qaroo koodha. Daawitii yeroo hunda keessatti of ilaalanidha. Barichaatu see dukkanaaf guyyaa wallaalchisee fiigneen baqannee dhokannee dhiiga keenyaan hambisnee harmooliin keenya leelmaan keessaan nabuune garaan siin madaa'ee bochanis rikaatanis furmaata hin arganne. Garuu amma yoomittiniin mana kana keessatti osoon eenyumaa ol ta'ee jiraachuutii qabu nama namaa gadi immoo ta'ee mul'achuudhaaf deemu. Garuu kana hunda isaa akka ta'u kan taasisaa jiru badhaasadha. Kana hunda isaa akka sirratu taasisuuf immoo tarkaanfii mataa kiyya ofirratti fudhadheetiin sirreessuutiin qabu. Maal inni kun wanta akkanaa? Maal taatee ta'uu hin alan kubaa keessatti siyaasaf turan keessa. Hawwi. Maal taatee kan kubaa keessatti mana keessatti siyaasaf akka nama maraate. Moo rakkoo maaltu mana keessa jira? Achuma dandeessaa? Rakkoo jira jetti. Rakkoo jiru tokko isaatu nuyi ni beekta. Siidha akka nama maraate kophaa koo teechisee kan naasofsisee jiru. Maqaa keenya ulfinaa dhiiste. Maqaa salphinaa akka taasiste maqaa keenya ni beekta. Kana caalaa maal gochuutu barbaadde? Na dhageessa. Asomni hojiitti ni hiikkatu taanaan. Wanti murteessine hojiitti ni hiikkatu taanaan. Ani mati goon kan mana kana keessa wajjin jiraachuuti hin dandeenye. Kana beekadhuutii taa'e. Kana barbaadda miti duraanuu kana kaayyoon kee. Hawwi. Tasgabbaadha. Maal jechaati jirta? Murtoo akkana yoo birraa galteetti kan murteessi qabdu. Ani wanti hunduu ni murtaa'ee abdii guddaan qaba. Hunda isaa yommuu harka guggalfachaa jira. Ni milkaa'as jedhee abdiin qaba. Ati immoo naaf obsi. Ni hubattas jedhee abdiin qaba. Hin milkaa'a. Harka fuudhas hin milkaa'a jetta. Milkii kee kun maaluma inni? Isumatti na dhibee man. Moo akka goyoomsaatii jirta? Hawwi. Maal taate? Haayime. Ani yoomiyyuu si gowwoomsuu hin danda'u. Ani badhaasanis nama laayee sitti fakkaateen. Yoomiyyuu ani badhaasan nama laayee miti. Akkasummaa taana badhaasa. Siinaan boonaa bara. Abbaa manaa gaarii jireenya dansaa nama jiraachisa. Garuu badhaasa. Akkuma niitiin naannoo keenyaa kun ganamaaf galgala naxalaa ishee addeeffatte. Gara mana amantaatti yaa Waaq jette lafa hoggaa meeqa nyaanne karaa seeraatiin nurraa oolfatte kan afaan itti kolfaati. Fira fakkaanne boolla du'aa isheedhaa qotuu fi qabna. Hundee ishii lafa kanarraa dhabamsiisuutii qabna badhaasa. Yeroo ammaa maallaqaan wanna barbaadde hojjetta. Maallaqa keetitti abdatte waan barbaadde hojjechuuti dandeessa. Kuni murtoo mataa kooti. Ni milkoofnas jedhee abdiin qaba. Badhoofa. Hawwi. Waan gaariidha. Anis yaadni koo isuma kanaadha. Abbaa manaa ishee iddoo dhukkubsatee siree irra ciisutti lubbuu isaa balleessuu baannaan ani yoomiyyuu badhaasaa miti
Badhaas maal jechuu kee abbaa manaa ishee jettee amma inni fayyee sirriirraa ka'utti yeroo laachaa fi jirtaare maal jechuudha kai malee ammumaa yoo hojii keenyatti hafu nu badha. Wiiko dhukkubarraa fayyuun namanne booyi yoo yaalan argate. Dhugaa jira. Hello ada bonsa akkam nagaa keeti? Naguma nagaa koodha ani nagaa galata waaqayyo abbaan bonsaa mee maalirra jiru dhukkuba isaaniirra? Ana natti toluu jireen akkatan dhufee gaafadhu dhabeen. Akkas jechuun qabdu malee ollaan ofii hamma miti. Ollaa walii kafana bar. Ilaamee haadha boonsa. Hunduma isaa alaala teenyee haasa'urra kootu mana kootu asfana amma galgala kana daddaf. Dafsinee. Badhaas maal yaaddati karaa kana ulfaatu maal jechuu kee? Wiiko waan siif hin galle qabda bar. Dubartiin mala beekti jennaan. Faallaa teessitti mul'achaa jira ani abbaan manaa kee sirra mala baasaa jira bar. Baay'een si jaalladhaa barbadoo koo. Garuu umurii koo kanatti waan hedduu isaa argeera. Waan namni baay'een arguuf hawwanii osoo hin argin hafan. Garuu argeera. Wanti hundinuu immoo hireedha. Addunyaa tanarra jooree waan hedduu isaa argeera. Kun hundi immoo kan naaf ta'e isaan dhumaan. Umurii isaanii naaf haa dheeressu. Carraa akkana argachuuf namni baay'een isaanii hawwaniiru. Akan maju toltu gafa akkasitti teessanii waliin. Waan talafo kootu bagana gaan dhufte. Ani akkasitti sin argu kootti baay'een gammade dhugaa. Yuutu kootti dhufte koon gidduu ta'a. See bareedduu koo. Tole armeeka. Biiftu Abba. ati anaaf kennaa kooti bar. Intala kuma naaf jijjiirtu. Siif iddoo guddaan qabu. Karoora koo gara fuuldura waan ati barbaadde. Kalmaa si fuudha. Intala koo baay'ee si jaalladha. Qabeenyi kun hundumtu kan keeti. Waan barbaadde kamiyyuu siif guunna. Wanta barbaaddeetiin nu gaafadhu. Dhugaa kee morme. Intala koo. Qabeenyi kun hundi kan goomoo. Kan keeti. Armee koo baay'een sin jaalladha abbaa. Isin anaaf kennaa addaati. Hello. Okay, Marco. Rakkoon qabuun talakoo. Biiftu. Atis bakkee dhufte waan ta'eef daddabdee gara keessaa seenitii nyaata keenyaa bor waliin deemnee bashannanaa waan ta'eef. Dhugaama abbaa. Bor waliin deemnee bashannanaa. Akkam nama gammachiisaa arme. Ani ergan sin wajjin bashannane baay'ee tureera. Abbaa koo baay'een si jaalladha dhugaa. Tole mucaa koo. Deemeen nyaata siniin fida. Abbaa kee waliin nyaatu. Nyaata mi'aa waan siif hojjedhe. Tole armee koo. Mucaa keetii qabaachuu kootti baay'een ofitti gammada. Yeroo duraanis waliin bashannana hojiidhaaf natti toluu dideen amma boru waliin bashannana. Tole abbaa koo. Maaloo na gargaara. Maaloo maqaa Waaqayyootiin na gargaara. Maaloo na biran darbina. Waaqayyo siniif haa laatu. Waaqayyo siniif haa laatu. Waaqayyo sinaa eebbisu. Waan natti yaalchisu dhabe yaala kana akkanaaf argatuuf waan harka keessanii qabdanii natti hixadhaa. Hojiin dhiisee miti. Carraa gootu kana na godhe. Waaqayyo sinaa eebbisu. Waaqayyo sinaa eebbisu. Manni keessan mana eebba haa ta'u.
كان أرجت ترين أرجتين رب سنا يبسو نجرجارا مالو أبا منا كله كبتشي فان كبامي وانا تيال تسنة بمالك الدنيا قافة مني يالا كنا فرقتو فاسي بندرة رابدا غوساكو لمنيكو مالو نجرجارا يا واك أيو أتنان قتن أنا ستوفكن برجريني أوفي لفا كنا فسولاتني كان شنا مالات تدمرتين أول تدوّدا ساميف قرودة برسني وصوب لاتني كان شنا مالات تدمرتين تيسو كبجا إسا برابراتي يا واك أيو يجمان كوان باين تاسي سيرا إيساس كنما تاسسو دريساس كنما تاسسو قفادا وانتندم توركا كيجرا كان كي كان إلالي أبا مناكو أكو بجي ما قبل ماني يالس مالك الدرا قافت بيالك أنا أكارقت مالك أنا سنقبال مالك أنا يالجس أكمن قد أبا مناكو جرينيا كانت أبا مريك يكنت أبا مناكو أبا مناكو ستامنا جريني كو سنتي دوكنا جريني كو سنبور دائمني كو كباتك فيك يا كمين الأبا يا واق أيو نمنا كركارتو كلين قبو كركارسك يسيق أفاد ستو بلاد أتنانغتن برجرينيا كهندما دوسي أرقميتي أبدين كو سيق أفاد بيفتو أوبا نومتي بلبلة أنت ركوتها لا لمي ما إني أنقل كان بلبلة ركوتها كان نجا كم كم ندو فيلا بيفتو نجادا أكم نجا ستين فكادو نلال ما لو دي ماسك أرجع أبان كمان جرا أبان كمان أدب بسمة إما جوا فين بربادة مال كل تانا باكو تنيرو كنا إما فين بربادة بيفتو تو إما تباكو بربادو ما نيرو كنا يرو كنا دا يرو نا تباكو بربادو يرو مولا لتي ما نباتو يرو لا إرجعوا إما ريفتو وانت إيفاني ما لون تلاكو أتتلاكو دا أتتلاكو دا ما جت سلا سيتو أنا فادا إنسان فتو تكمل أتتلاكو دا أنا هذا كذي كنامو مال فكاتي كوني دارا أنا نمتو تنزروي إرجمتو كينسي تفكاتا نونالات يا واق أرجتا يسكت تفتمو يومان كو وان باينا غرسيسه يومان كو سوان باينا كوري إمم رايل كارلكوفه إمم كو كان لفتكتا واق أيو أنا غربيتش چوبا ماكه أبسايو بفلاتنا بلاتو أبدين كو سي واق أيو أماكو ما ليه ولا بلبلة ركوتها رو بيفتو يتي نانو كينيا سناب ما جت شو كيتي بيفتو ما جت تكنت سين يدينا سين تودي ما من برباد بر أها أباني مو سيني جريني يه أكملتن سيني جران كنا مالكو تمنا كينيا سنتة أوه بيفتو وان سيفين قال لك أبدا بر سين يدينا سين تو لكن أبان سيني جرون نما منا كينيا سينف نما منا كينيا سين نادى بفدم بيكون أبا مال تاتي تمارا أنا كسي جاي جرا بر كاي سين يدينا سين تو أوه أبا إرجعت تشنن تالي نندران Garoon sumaaf jedheen malee akkashin mana keenya seentuun barbaadu. Oo biiftu waan siif hin galle qabda bar siif gala guyyaa tokko. Garuu maa barbaadeeti yeroo kanaan abbaa koo? Dhimmaaf hin barbaade malee ani abbaa kee waa'ee biraat fi miti dhimma riifatu waan ta'eefani intala koo maaloo. Abbaan koo sirra kootu gali meelu sayyu. Sareen jirti laata? Gaalachuun saree yaafatti atu saree fakkaata. Daddafi beekoo ture. Dara qabaadhee miti intala ta'u haadhuma ijoollee ta'ee tanin
daddaalachaa malee. Yaa Waaqa, ati nan gati bakka hundatti sitti fulaadhe. Waa dhaboonsa dhuftee? Dhufee obbo Badhaasaa nagaa jirtanii akkami nagumaa dhiifama obbo Badhaasaa koo osumaan gabaa keessa jooruun ture dhiifama guddaa yaaddoo cimaan hin qabame. Maal gootee gabaadhaa kana dursa ture bar. Yaaddoo cimaan qabamee tumanii waanuma dhukkuba abbaa manaa kiyya kanatu na yaaddesse manni yaalaa maallaqa hedduu qabeenya kiyyaa ol na gaafate waan itti yaalchisu waan dhabe gabaa keessa jooree maallaqa walitti funaannachaa ture isa kanatu na tursiise dhiifama obbo Badhaasaa. Rakkoon qabu. Maal taateeti garuu fuulli keetis baay'inatti jijjiirame bar. Ati dhiphachuu hin qabdu hin dhiphatin. Ollaa walii bakka taanetti maal natti himtu? Maallaqa amma barbaade siif hin kenne abbumti manaa kee dhukkuba isaarraa siif haa fayyu malee. Obbo Badhaasaa koo dhugumatti jecha isinitti na jajjabeessitan kun anaaf oolmaa guddaadha. Yeroo arraa addunyaa keessattis ta'ee ollaadhanis ta'ee namni waan gaarii waliif yaadu hin jiru. Isin garuu jabeenya kana jabeessu keessaniin Waaqayyo oolmaa keessan yaa kaffalu malee maalan jedha obbo Badhaasaa koo. Sirriidha. Dhugaa jette. Namoonni baay'een iddoo adda addaatitti dhugaa walii balleessanii maqaa walii iddoo addaatitti ittiin deemaa jiru. Nuti immoo ollaa bakka taanetti akkana ta'uu osoo hin qabne waan jiru walitti mannee furmaata waliif laachuutii qabnaa dhaboonsa. Hin dhiphatin homaa miti maallaqa amma barbaade siif hin kenne boon dhiisaa dhaboonsa. Mboo obbo Badhaasaa koo Waaqatu beeka. Akka Waaqayyoon jedhe haa ta'u hunduu harka isaatiif salphaadha. Wanti isaaf dadhabamu hin jiru. Hin boo'inaan wanni si boochisu hin jiru. Abbaan manaa keettis ni fayya. Haadha biiftuutu nagaa isaatoo jirta. Taa'ii maaloo taa'e? Maali Badhaasa? Dhuftee? Keessumaa dhufee naan jettu akkam buna danfisu. Haadha biiftuutu laftis galgalooftetti nan ariifadha. Buna hin dhugu. Anumatu dhowwaree obbo Badhaasaa. Maali haadha boonsa? Abbaan boonsaa akkam xiqqoo dhukkuba isaanirraa hin fayyinee dhumaan qalbiidhaan hiixadhu. Mana kana keessatti ooletii bulu. Hojiidhaan qabamee dhumaan akkamii xiqqoo ishee dhukkubni isaanii. Haadha biiftuu koo barri kuni baay'ee natti ulfaata. Barri kuni ani hin beeku. Abbaan manaa koos baay'ee dhukkubsachaa jira. Dhiphina guddaa keessan jira. Haadha boonsa akkana maal jechuutiin qabdu malee maal jechuu kee? Abbaa manaa kee dhukkuba isaarraa baraaruutii qabdu. Maal jechuu keeti? Yoo asitti illee dadhabame riifarii naa barreessaa aga Finfinneetti jetteeni yaalchisuutii qabda malee maal jechuu keedha? Abbaan manaa kee qaroo ija keetidha. Booda wayyoo jechuun gatii siin qabu haadha boonsa. Maal jechuu keeti? Haadha biiftuutu abbaa ijoollee koo dhukkuba isaarraa akkanaaf fayyu. Wanta hin taane tokko illee hin qabu. Wanta hin goone tokko illee hin qabu. Garuu maalan godha? Harkaa nama kiyya tarraan na ga'e. Harkaa namni kiyya waan baay'ee na godhe. Haadha boonsa. Dhiisi. Hin boo'in. Abbaan manaa kee siif fayya. Maallaqa nama barbaade siin kenna. Ati immoo maallaqa kana deebisuudhaafis hin dhiphatin. Kunis ga'uu dide taanan ofii kiyyaafis yoon dhabe namarraa fuudhee siif dabala. Badhaasa dhugaa jette nutu yoo dhamne liqeeffannee laachuufiiti qabna. Aduun ifan kennine aduun jedhamu. Nutis immoo ollaa keenya gaafa rakkoo gargaarra. Ollaa osoo hin taane diina jedhama. Ati haadha boonsaatu. Kana booda akka waan abbaan manaa kee fayyetti fudhadhuuti taa'e.
Hin boo'in homaas hin gaddin. Maallaqa hoteenutu Yuusuf laal. Tole abbaa boonsaa koo haadha biiftuu koo waaqayyoon dhugumatti ollaa akka keessanii kana qabaachutti baay'een gammada. Sin ollaa kooti miti haadhaaf abbaa koodha. Akka sinna kabajjan waaqayyoon sinaa kabaju malee maalan jedha. Agasanitti badhaasaa wajjin haasaa deemeen maallaqa sii fidaal. Homaa tokko iyyuu hin gaddin. Gadduu waaqatu beekaa. Ati hin gaddin. Gadditu summa waa fuutu hin qabdu. Jabaadhu ati. Wanni si boochisus hin jiru. Abbaa ijoollee kooti. Akkamiin garaan na jabaata. Baay'ee natti dhagahamaa jira. Sadarkaa kanarratti abbaa ijoollee koo dhabuu kootiif baay'een dhiphachaa jira. Kinooti maallaqa kana asitti qofa osoo hin taane abbaa manaa kee amma Ameerikaatti illee si yaalchisuuti danda'a. Kana malee jireenya keessan jijjiira. Homaa tokko iyyuu hin yaadda'in. Obbo Badhaasaa ko naaf jiraadha. Waaqni sinaa eebbisu. Rakkoon qabu. Gaaris sin darbi. Hamtuu sin argatin. Horaa bulaa baay'adha. Homaa jechuu miti. Nuyi maallaqatti naman. Amannee si beeku. Haadha biiftuutu. Ati ollaa kooti miti haadha koodha. Abbaan manaa koo kana booda dhukkuba isaarraa akkanaa waan naaf fayyaddan fudha. Naaf jiraadhu biiftiitu. Eebbifame. Waaqni daa'ima kee irra si haa jiraachisu. Dhuguma keettee haadha biiftuu koo kana booda waan ani itti taa'u hin qabu. Maallaqa gan argadhe immoo abbaa manaa koo dhukkuba isaarraa dhugumatti akkanaaf fayyuuf iddoo addaa deemee fayyifachuun kuni ga'ee koodha. Jabaadha. Homaa jechuu miti. Waaqayyo si haa gargaaru. Tole haadha. Homaa jechuu. Tole giiftii ko. Egaa waaqni sinaa eebbisu malee maalan jedharee naa jiraadha. Homaa jechuu miti. Waaqayyo si faana haa ta'u. Dhagaa gaarii. Biin. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u kan rakkatan ati hin gargaarta. Yaa Waaqayyo gaafa rakkadhetti gaafa dhiphadhetti maallaqa dhabee namarra bultee na gargaarte ulfinniif galanni siif haa ta'u. Yaa gooftaa ko. Hanaawwii nan beektu. Maalummaa kiyyaaf eenyummaa kiyya. Wanta siinee sitti fakkaachuu danda'a yeroon kaan sitti kolfu kana. Inni argatta hojii harka keetii. Moortitti nana deegditti. Kottaa. Maallaqni kun maal lamaaf hin goone. Diina keetis siif ta'a. Firas siif ta'a barra. Maallaqa jechuun jiruu jireenya dhala namaati. Si jeesas, si kaasas, maal siif hin goone. Garuu iyyuu badhaasa. Tooftaa keetitti baay'een si raajeffadha. Si nan boona bara. Kanaafin si jaalladhas. Dhageessaa yaaddessa. Jireenya addunyaa kana ati mataa jalaa gadi qabta taanaan jireenya hin taatu. Kanaaf immoo gaarii haa ta'u badaa balleessatee bira darbuun dirqama keetii. Kan ammoo hojii kee hojjechaatii haa ta'u. Iyyeeni dhugaa jiru. Kun immoo waan gaariidha jettee filannoo taasista taanaan duuba kee rakkoon akka jiru yaadadha. Dhageessaa waan tokko sitti hima. Wanta hojjennu hundumaa gara laafummaan hin barbaadu. Wanta hojjennu bittinneessinee bira darbuu qabna. Barichis bara keenyadha. Bara humna keenya fi dhiiga keenya dhabdannee dhiiga namaa ilmaan namoota dhangalaasnee ittiin jiraachuu dandeenyudha. Kanaaf hojii keenya taafuuf. Yaa Waaqayyo uumaa narraan fagaatin ansittan of kenne baakoo galma kooti na eegi. Laftis natti dukkanooftetti yeroo kana maatiin koos naaf dhiphachaa jiru. Garaan koos na raafama. Garaa koo maalan ta'e laata? Maaltu natti dhufa laata? Maalidha laata?
Mana jiru tadi ada. Ab. Arras ni adaan. Dhukkubni kee guyyooma kana argatee hin jedhemu. Maanta gargaruma galgala obsitee hojii. Silaa waa'ee dhukkuba keetii biyyi kan kolfaan godhate. Qoree iddoo kana ciistee yaaduu ta'u. Duutee boonyee si awwaallanne waan gaarii ture iyyuu bara. Ilma koo boonsaa. Maaf na akkas naan jetta. Ani abbaa kee dhabara. Duutis jireenyis harka namaa osoo hin taane harka Waaqayyoo jiraachuu isaan dhagati. Boonsaa. Ana abbaa kee akkamitti du'aan na hawwita. Siin guddise malee ilma koo maaliin si balleesse. Maaloo ilma koo Waaqayyoon sodaattu. Dargaggummaan kee kun boru sirra darba boonsaa. Gara lakkisaa boo. Kuni Waaqayyoo sodaachuu koo wanta agarsiisu tokkollee hin jiru. Ati iddoo kana ciistee yaaduu keessu yaaddoo natti ta'e. Hundumaaf iyyuu sa'aatiin natti gargaraa jira. Iddoo wayin kee deeme jedhi nagaan. Boonsaa. Al tokkoon si akeekkachiisa. Akeekkachiisa isa dhumaa na dhaggeeffadhu. Arrabni koos na goggoge. Bishaan na barbaachisa. Bishaan na laadhu. Yeroon ammaa kun immoo baay'ee deeme. Yeroon kun ilma koo. Yeroo namni alaa urgalu malee. Yeroo manaa gadi bahanii miti. Eessa deemta ilma koo? Hundumaafuu kana siin jedhe na laadhu. Canjali jiis. Waa'ee baaf gala koo har'asitti natti himamoo? Aynoo ofii kiyyaa bulchuu danda'uudha bara. Bishaanicha immoo yeroon dhufee siif laata. Ofii dhukkubsattee na boqonnaadhaan na hunda koo. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Maaliif dhala koollee akkasitti garaa natti jabeessite? Maaliif akka akkas ta'u ta'e? Maali barri akkasii? Barri ilmi abbaadhaaf hin ajajamne. Bara imimmaan dhiisee. Bara namni dhiiga walii dhangalaasu. Bara jireenya ilmi namaa bakka hundatti dukkanaa'u. Yaa Waaqa koo. Obsa Iyyoobiif laattee naafis naaf laadhu ka. Waaqa Abrahaam na faana ta'e. Ilmi abbaa zarraat murtee du'aa labsee jiraachuun abbaasaa yaaddoo itti ta'e. Obboleetti faadhatte loola itti buusee Waaqayyo gooftaa maali yaaddofne. Kanarraan kun baay'ee dheerate. Yeroonis baay'ee deeme. Abbaan koo maal keessa jira laata? Yaa Waaqayyo situ beeka. Abdiin keenya si kan nama ganne kan nama daganne si qofaadha yaa Waaqayyo. Eenyu dhalaata? Lalisee dhamoo siin bodha jedhu. Lalisee. Leello. Siidhaan tala koo.
akkam dhukkubni keessatti wayyaa'ime abbaa. Omaan jedhu leelliyyee. Eessaa dhuftan tala koo? Abbaa mana amantaatiin deemee amma moo nyaata geessiif hojjedha abbaa. Intala ta'u mana amantaatiin deema yeroo naan jettu. Keessi koo baay'ee na gammada bara. Jalqaba kee osoo hin taane Waaqayyo xumura kee siif haa miidhagsu. Mul'atanii baduu Waaqayyo nama haa baraaru. Jabaadhu amantaa keetiin cimi. Adaraa akka duubatti hin deebin intala ta'u. Garuu lalisee bishaan na barbaachisa. Boonsanis naaf laadhu jennaan aariidhaan na biraa bahi. Mee bishaan naa laadhu. Tole abbaa siif affida. Ariifadhu. Abbaa ko. Oh. Ol jedhe. Lalisee. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Hin fayyita abbaa dhukkuba keerrees. Lalisee. Abbaa. Garaan koos na badaa jira. Maaltu ta'inna laata? Ilma koodha kana mala hin qabne. Isatu waa ta'innaa? Silaas bakka deemetti namaa walitti bu'ee wal lola. Isatu waa ta'innaa laata? Abbaa ati immoo waan yaaddamuudha hin qabne yaaddee mammataaf dhukkubsita abbaa. Boonsaan maal ta'a? Boonsaan nama lubbuusaa hin beeknedha abbaa. Garuu harmeen keenya hanga yoona turtee hin beektu maaliif turte laata? Leelloo haadhi kee homaan taatu haadha keetiif yaaddee tarii hojiidhaan qabamtee turuu dandeessi. Isheen homaan taatu ilma koodha kan yaaddoo natti ta'e. Haa ta'u hundaafu. Inni dhufa abbaa. Garuu keessi koo maaf na jeeqama? Omaa keessi koo boqonnaa argachaa hin jiru. Maaltu akka ta'es waa tokko naaf galaan jiru. Yeroon ammaa kun adda ta'e natti mul'achaa jira. Maalidha garuu laata? Lalisee Leello eessa deemte laata? Maaltu ta'e? Maaliif garaan koo na jeeqama? Lalisee eessa deemte ka? Leelli Abbaa oo. Abbaa. oo Bilbilli harmeen hojjetu. maal? Bilbilli harmeen hojjetu maal taate laata abbaa? Isheen homaan taatu Lalisee. Keessi koo garuu sirrii miti. Ilma kootu waa ta'innaa laata? Harmee. Haadhatu. Akkamitti akkana nu goote harmee? Ada koo kan kee garaa fagaateera. Eessa isi fidaree? Yaa haadha koo. Jireenya lafa kanaa sittadhaa harmee. Lalisee atillee haadha keetiif ajajamaa turte. Guyyaa tokko iyyuu hubachiisee jireenya. Ani garuu haadha kootiif tole jedhee osoo garaa ishiin geenye waan addunyaa kanarraa boqotte. Maaliin godha jireenyi koo hunduu natti bitaacha'e. Leelloo koo. Ijoollee koo
Ijoolleeko inni dhiphatina kana booda siin bun deebitee dhuftu. Haadha keessa waan agartanis miti. Nuti achi deema malee isheen deebitee gara lafaa kana dhuftu. Jireenyi lafaa ammanuma. Ani siniif jiraan bodha. Inni dhiphatina ol jedha. Abbaa akkamitti anubsa? Kana caala maaltu ta'a? Ani umurii koo kanaan haadha koo dhabuun baay'ee na gaddisiisa. Ati boru jireenya biraa jiraatta. Ani garuu dubartii bara maalan qaba. Leelloo koo akkasiin jedhin. Kana booda wal malee homaa hin qabnu obsinee tundumayyuu dabarraa. Lalisee boonsa waan naan hubanne qabdanii bara. Ol jedhaa. Ani yoomiyyuu taanan isin dhiisee jireenya biraan eegalu. Waadan isiniif seena. Isin anaaf hirkoo koodha. Qabeenya koodha isin ijoollee koo anaaf. Kana booda haadhas ta'e abbaas ta'e isin guddisee si waliin jiraadha. Jireenyi biraan atta'aaf imaana haadhi keessan natti laatte galmaan hangaa ijoollee koo. Tole abbaa waanuma jennu wallaalle waan goonus dhabneet si dhiphisne abbaa. Na dhageessu. Haalan na caqasaa. Wanta raawwattan yommuu raawwattan icciitiidhaan raawwachuuti qabdu. Wanti isin raawwachaa jirtan isin irratti beekame taanaan itti gaafatamummaa kan fudhatu isinuma mataa keessanidha. Ana kan narraa barbaachisu maallaqa keessan qofa isinii kaffaluudha. Kan ammoo itti raawwachaa hin jiras. Dhugaa keetu obbo Badhaasa. Nuti hojii keenya irratti gara lafuma tokko malee hojjenna. Warreen maalummaa keenya hin beekne kan eenyummaa keenya hin beekne maalummaa keenyaaf eenyummaa keenya itti agarsiisnee bira dabarra. Kanaaf immoo mallaqa nu barbaachisa. Iyyani Badhaasa. Jechati dubbatte dogongora tokko illee hin qabu. Nutis hojii keenya hundasaa galmaan gahaa jirra. Galmaan gahuu qofa osoo hin taane gara xumuratti deemaa jirra. Kanaafuu kana boodas gara jabinaan itti deemna. Dhugaa isiniin jedha. Baay'ee isinitti gammada. Baay'ee isiniin boonas. Jabaadhaa. Barri kun maalidha? Barra akkana. Haasa'uutti namatti hin tolu. Dhiisuttis namaaf hin malu. Bara hantuunni fi adurree walii galatti dhalli namaa ammoo walii galuu dadhabe. Bara jaalalli dhabame. Dhalli namaa hunduu wal jibba. Ani garuu kana keessatti nama gaarii ta'uu kiyyatti baay'een ittiin boona. Ittiin gammada. Badhaasa moo biiftuun mana jira laata? Wow badhaasa. Atu iyyuu mana jirtaa maali keessummaa eessaa argatte? Akkam jirtu? Keessummaa eessaa argatte badhaasa? Hawwi. Isaan kun warroota guyyaa guyyaadhaan diina keenya dhiiga isaanii lolaasanidha. Kana malees warra naaloo irraa qabu guyyaa guyyaadhaan dhiiga isaanii lolaasaa oolanii dhaabu. Dursee iyyuu beekumsi gaafadhe malee naaf galeera akka akkana ta'e. Eeyyee. Dhageessu. Isinis waa tokko isin ta'a. Akkuma kana duraa sana haadha manaa isaa barbaaddanii dhiiga ishee lolaastan sana ilma isaatis barbaaddanii iddoo argitanitti foon isaa kukkuttanii dhiiga isaa saroota arraabsisuuti qabu. Haala na caqasaa waan tokko hin dubbadhu. Ilma isaa kanitti argachuuti dandeessan. Naanna wajjiniinaa jedhama. Yeroo kamiyyuu yoo deemtan achitti isa dhabuu hin dandeessan. Sana booda garuu
hojii keessanis ni beektu. Maalummaa keessaniif eenyummaa keessanitti agarsiistu. Tole giiftii keenya. Diinni keessan naannawa kana keessa jiraachuu hin qabu. Kaan boollatti naqnee, kaan dhiiga isaanii dhangalaasnee, kaan abidda isaanii gubnee barbadeessinee isinitti agarsiisne. Kanaaf shakkina. Anillee akkasuma. Ani yaaddessaan jireenya namaa dukkaneessan bira darba. Jecha keessaniif amilee sin barbaachisa. Jedha milkiin siniif haa ta'u. Milkiin siniif haa ta'u. Tole tole galatooma. Hawwi ana badhaasa nama malaayyoo seetan ganaan takkaan ishee guuree booda takka isaan gadi ta'e. Kana malees haadha manaa akka keetii qabaachuu kootti baay'ee nutti gammada. Baay'ee si jaaladhas. Harmee koo. Erga sana miiccuu nama lakkoofsisee. Teessoo koo. Haadha koo. Waan as akka dunatti fakkaata. Harmee. Hiriyoonni koo kan mana barumsaa deemu. Ani garuu hojjettu. Mana horumaa ta'e. Haadha koo. Hiriyoota koo biraa qubatta fi harmee. Namnis na jibbi harmee argaatiin irraa buqata. Harmee koo. Harmee. Namni yaada qabne maaltu itti tola jireenyi isaa hunduu laatee fashalaa kanaafan si waamaa na biraa na fidee aadaa biraan qabu ati naan gatinee du'aaf na kennee jireenyi koo. Virana fe adako Yero lubun jiroge dira walitiana Gafadune wale bonye marana Dibata fi dilbin nurabwe araran kutu Yaa carraa koo. Maaliif ta'e laata barri koo kana? Akau dalabang kami, ane galuda damne, mehda. Mutibahayati, namai timanus davne, chidiga navote, kono arraso hamate, formata isa wallale, martino siti wawate, mahalo. Wagayo makenya fayo didem kuno madan kenya gahalan titubu didegute ejo lekedo Malka jahil Hai jadi mana kayak saya tidak lagi tiga lagi lah Harra jero waka bam tu tikko mai karum tu oso waka bam tu ti ada kenya tu dua kasi sanjala ole thure kana amboda mana kana kesa nanjira da yojet ko kuma faru da mu kam
Jiraachuun dandeessu taanaan mara kana lakkistee boosii furmaata. Odaa lubbuu kee irratti murteessitu. Maqaa abbaa kan ilmaa kana furu. Boonsa maal gochaa jirta? Maal gochuu kiyya argite? Barichaatu see dukkanaaf guyyaa walloo wallaalchisee beekneen bagannee dhukannee dhiiga keenyaan hambisnee harmooliin keenya leelmaa keessaan nabuune garaan siin madaa'ee bochanis Rikattane furmaata hin arganne obbolaan illeen walii galtee dhabee gargaara fagaatanii maaloo maaltu ta'e maal baarri kuni. Maali boonsaa ta'e? Boonsaa maati balleessite? Mortuu maaltu si gadduu seedha dhalaa kun? Rakkootu mana kana keessa jira? Abba, dhageessi biratti nutti hima. Maalidha kan amantaa koo irra na dhorku? Amma irraa kaasee waa'ee amantaa kootiif jedhee harka isaa akkanatti hin diriirsine. Amantaa koo irratti morma koo nan laadha. Dhageessu kanaan booda wanta ta'u hunduma isaa ni agarta. Nalisi, ati na jalaa dhiphatin. Amala obboleessa keetii beekta. Maal qaban dhiistee horra dabarte? Maaliif boonsaati? Abbaa! Lalisee, maalin tale ko? Maal taate? Maalidha? Maaltu ta'e? Maalidha? Lalisee ol jedhe. Lalisee ol jedhe. Ani bakka haadhas bu'ee, bakka abbaas bu'ee sin jiraachisaa jira bara. Yooma sin gadhan. Maala sin godhe ijoollee ko? Wallaahi bara. Tasgabbaahutii qabda. Isin obbolaadha. Maaliif waliif abboomamuu dadhabde? Ab, dhageessa. Ammarraa eegaltee gahee haadha kootii si gahaa kan jedde dafinaaf qoodi. Mana kana keessa si faana jiraachuun nagayeera. Deemeen jireenya mataa kootii jiraadha. Ani ofii kiyyaa bulchuu danda'uudhas waan hin ta'eef. Maal? Boonsa. Maal akka chaartu sitti beekamaa jira? Maala si balleesse? Maala sitti hir'ise? Haadhas ta'e, abbaas ta'e si guddisee har'aan si ga'e. Wanna sitti hir'ise natti madhu. Gahee haadha kee dhiisi. Gahee haadha kee osoo hin taane ofuu kootuu dabarsee si fallaadha. Ani garuu maala sitti hir'ise? Waan sitti hir'ise qofa natti dubbatu. Isa qofa natti dubbatu. Maala sitti hir'isee ta'e daandii irras jiraatu, qilleensa irras jiraatu, jireenya mataa kootiin jiraatu. Waan kana agadi jiraatu sitti fakkaatan. Boonsa tasgabbaa'i. Tasgabbaa'i boonsa. Tasgabbaa'uutii qabda. Maal gochaa jirta? Waan gochaa jirtutti beekamaa jira. Tasgabbaa'i naaf qoodamoo naaf hin qoodudha. Kana qofa natti himan. Boonsa, maal obboleessa ko? Anaaf jettee, sababa kootiif jettee mana abbaa keetii gadhiistee hin deemin. Dhageessa. Obboleessa obboleettii ajjeesaa kana hin jechisin. Akkana xureessi taate. Lalisee, tasgabbaa'i. Tasgabbaa'i tana ta'u. Akkamitti tasgabbaa abbaa? Ilma kee tasgabbaa'i. Maal qaba? Boonsa. Boonsa. Lalisee, hojjedhe. Kana booda jabaachuutii qabda. Abbaa gadi lakkisi. Hin danda'amu. Obboleessa ko. Intala ta'u. Obsi.
Elo yaadde saakam nagaa keeti. Nagaa obbo Dirribii osoo si bilbilate jechaa jiru na dursitee dubbiste. Rakkoon qabu. Siruma hojii keessan dagattan jechuudha mi? Obbo Badaa samitti hunda isaa galmaan gahaa jirta. Garuu waan gaarraatti dhimma isaa argachuu hin dandeenye. Nuti immoo dukkana da'oo godhannee mana isaa deemnee bakka tokkotti abidda gaaraa goonee biraa deemne. Akkas taanan waan gaariidha. Sinii danda'ama taanan osoo balaa tokko irraan hin gahin osoo qabdanii gara mana kootii fidanii baay'ee natti tola. Kun immoo waan salphaadha. Morma qabnee binnee dhumu. Hoomaa tokko shakkii hin qabnu nu eegaa. Jabaadhaa. Naa bilbili yoo kasiniin milkaa'u ta'e maallaqa keessan immoo amma barbaadan siniif hin dabala. Tole obbo Badaadha. Hojii kee dagachaa jirta natti fakkaata. Hojii kee sirnaan hin hojjenne taanan immoo waan tokko bu'aan qabdu. Baal jechuu keeti. Ani hojii koo irratti qoosee hin beeku. Hojii koo hojjechuuf ofitti amanamummaa guutuun qaba. Kana immoo hojjedhee sitti agarsiisa. Akkas taanan waan gaarii hundaafuu maatii isaanii tokko yoo argan osoo lubbuu isaanii irratti tarkaanfii fudhate gara mana obbo Badhaasatti geessuun dirqama. Kun immoo hojii keenyadha jedhee nama. Ergaati boqatte mana namaa galee jiraachuu eegalee jira. Abbaa koo jiraachisuun immoo anaaf dirqama kooti. Waan nuti dhaabatu sitti irra jira. Waaqayyo sodaadha. Guyyaan irraa kun anaaf guyyaa gammachuuti. Yaaddeessa? Hundeessa? Diina koo fiddanii naaf fuulduratti jilbifachiisuu keessaniif baay'een isinitti gammada. Baay'ee isin hin boonas. Inni dukkanaa ifuunsa hin oolu. Aangonis humnas kan Waaqayyooti. Kanaafuu wana namana akka Waaqayyoon na wajjin jirus amaneen jiras. Cal jedhe afaan eenyuutu natti waan akkanaa seen beeku. Akka afur tokko baafattu hin barbaadu. Deemee kana nama saatiin san jiru. Nutuu deemee kana iyyuu hin deemne. Yoo albatu iyyuu dubbii isaa lama sattoosa. Murtee mataa keenya namaatti fudhannu Badhaadha. Ishee morma ishee irraa darbinee bineensa nyaachisuu qabna. Foon koo miidhuu dandeessu malee lubbuu koo irratti aangoo tokko iyyuu hin qabdan. Kana immoo hin dagatina. Jedhu jilbifadhu akka waan tokko dibata. Nin jilbeenfadha. Garuu kan jilbeenfatamuuf qabu ilma namaatiif osoo hin taane Waaqayyo qofaaf. Jedhu murtoo kan waan irratti fudhadhatu beeku. Harka ishee duubatti. Kun salphaadha. Harka namaatti kan hidhame harka Waaqayyootti ni hiikamu. Yoo kana immoo hin dagatina. Mortitti. Ati mortitti akka haadha kee disaniif. Akkuma haadha kee dhiiga ishee lolaafne foon ishee kukkunnee foon ishee akka awwaalchaaf hin taane taasisne san sis foon kee kukkunnee dhiiga kee lolaasne saroota arrabsuuti qaba. Kana immoo akkasii taasis gocha haadha keetii fi abbaa keetiiti. Sageera! Haadha kiyya! Samiidha kan ajjeese! Calee fani! Kota!
Maali yaa Waaqayyo. Lalisee! Lalisee! Maal taate intala ta'e? Lalisee ol jedhi! Lalisee maal taate rakkoo jira? Maaltu si luka si ari'aara? Ol jedhi Lalisee! Lalisee ol jedhi! Anaa nyaatu dhala koo! Lalisee ol jedhi! Ol jedhi Lalisee! Lalisee tasgabbaay! Lalisee tasgabbaay! Tasgabbaay! Tasgabbaay Lalisee! Yaa Waaqayyo maal keessa na galchaa jirta? Yaa Waaqayyo! Lalisee! Lalisee siif jira! Abbaan kee siif jira! Lalisee koo! Ol jedhi! Ol jedhi dhala koo! Maal taate Lalisee? Maaltu ta'e? Lalisee! Tasgabbaay kootu gara manaa seenna. Kootu. Waan tokko ifachuu hin qabdu. Yaadda'uus hin qabdu. Biyya olaantummaa seeraa kabajamu keessa jirra waan ta'eef namni tokkichi seeraa gadi waan ta'eef namni kamuu seeraa olii miti waan ta'eef homaa namuu hin qabdu. Nuti immoo waan jiru hundumaa si qarqaara. Wanna takka ishii gadduu hin qabdu. Rakkoo jiru hunduma immoo amma qorannee irra geenyu. Na dhageessu akkuma kana duraasan akkuma haadha manaasaa lubbuu ishee balleessitanii foon ishee kukkuttanii awwaalchaaf hin taasisne san abbaa manaa isheetis bakka argitanitti qabdanii foon isaa kukkuttanii lubbuu isaa balleessitanii akka awwaalchaaf hin taane taasisuutti qabdu. Harka qaama seeraa. Maal balleessisaa jiin? Maaltu bade? Afaan takka taasin. Takka nuti. Maal balleessa? Jedhi amma warra wajjin haasaa turtanii bilbiliif. Saajin umaayyuu hin balleessine. Bilbilleessi maal balleessitan? Uumamsi wallaal ta'e. Dawalii gammadeefi. Eessa jira? Dawal! Biyya olaantummaa seeraa kabajamu keessatti hiyyeessa dadartan. Hello. Gammachuu guddaa mana kiyya jira waan ta'eef ammaan kana dafaa mana kootti kootta. Gammachuu mana kiyya jiru kan ana waliin qoddada daddafaa. Eessa artaati manaa kee? Hin jirtu. Hojii deemteetti Saajin. Bilbiliif amma daddafi. Biyyi olaantummaa seeraa kabajamee jiru keessatti dhiiga namaa lolaasaa turte. Si kenna gaa guyyaan dabarseeti. Dafiitii deemee abbaan kee mana keenyatti gammachuun guddaan ta'e jechaa jira. Maa inni laatamee daf deemin tala koo. Immoo maal taate mana keenya duris taanaan gammachuu malee gaddi jira. Dhugaa jettee hundaafuu dafiitii ariifata. Abbaa kootii immoo beektaa hunda nu gammachiisu jaallata. Maayidha. Badhaasa maayidha. Jajet! Abbaa maaltu ta'e? Yeroo garan! Tala koo. Afaan takka hin baasin. Qabeenya keessatti abdattanii hiyyeessa dararaa turtan. Hunda isinirra geenyeerra. Wanti isin haasaa hirtanuu maayyuu nuuf galaan jiru. Saajin maalidha inni? Hin argitam. Dhiiga namaa lolaasaa turtanii har'a qabamtaniirtu gaa. Inni namaa nama gata seetanii. Maalaa saa jiran isaan. Intala koo. Obbo Badhaasan amma naaf bilbilee dafaatu gammachuu kootitti qooddadhaa jedheen wanta hin beeku. Ahora vale. Jajet! Eyyen nutis qarshiidhaaf jennee lubbuu namoota hedduu galaafachaa ture. Badhaasa takka nu godhe kana hundumaa. Maafin galin duran. Amma si gala badin ke. Maafi amma ke.
namni kamiyyuu seeraa gadi. Olaantummaa seeraa biyya kanatti hin kabajamu. Kai, deem gara mana seeraa. Kai. yaa waaqayyo cubbuu kiyya hunduma isaa baadhadhee gara mana kee dhufeera. Ati cubbamaa hin jibbitu, cubbuu jibbita malee. Yaa waaqayyo ati cubbuu kiyya laaltee natti hin qabamin. Haadha koo du'aan dhabeera, abbaa kootis jireenyan gargar ba'eera. Yaa waaqayyo abbaa isaadhas kan naaf ta'usi malee homaa hin qabu. Yaa waaqayyooti leen gadi. Ya waaqayyo adaraatiin hin gatin adaraa yaa waaqayyo. Yaa waaqayyo ati iddoo hundumaas kan jiraattu yoomiyyuu fuula kee nama irraa kan hin naannessine. Ana nama cubbamaa garbicha kees kan hin jibbine mana kee daandii isaanatti agarsiisi. Jireenya addunyaa dhandhamee argeera. Mana kees lakkisee ba'eera. Eenyummaa koos of beekeera. Maaloo yaa waaqayyooti mana kee tolla fudhu. Xaalaa jaalalaa si haa ga'u xaalaan koo duumessa keessa kun gata'ee samiiwwan keessa qaxxaamuree bakkaa fi haala keessa jirtu keessa laphee kee irratti yaa mallattaa'u.
Dhalaa kana akkan siif barreessu kan dirqamsiiseef sagalee kee irraanfattee yaa abbaa koo jedhu san kan siif dubbatan samiiwwan torban qaxxaamuree teessoo koo kabajaa aari'ama irratti waan natti dhaga'ameef. Dhaalaan qaama walirraa fagaataniif akka ergamu ni beekta. Yaa ilma koo na waaqessuudhaaf homtuus hin daangessin. Gonka kan ta'e ani garuu suma bira jiraadheen siif erge. Mucaa koo gurra keenatti qabiina dhaga'e. Ani akkamittan si irraanfadha. Uumama koo irraanfachuun dhuguma na bira jiraata'e. Yaa mucaa koo ati bifaa fi eenyummaa kee irraanfattaa'e. Ati bifaa fi eenyummaa kee irraanfachuu dandeessa. Ani garuu bifaa fi eenyummaa kees si dagachuu hin danda'u. Jalqaba biyyoorraa fakkeenya bifa kootinan si uume. Hafuura jiraataa siif kenne. Nama jiraataa si taasise. Ati garuu jannata keessatti cubbuu hojjettee siimboo kees gaafa dhabdu. Ani garuu durbee maaramii irraa dhaladheen siimboo fi eenyummaa kee argamsiise. Egaa mucaa koo gatii qaalii keetii kan siif kaffale jireenya siif laate na irraanfattaa akkamiin jettere. Mucaa koo jecha kana dubbachuu keetiin hin mijatin. Yaaduu keetiin cubbuu kee irraa of fayyisi. Ilma koo misirroon uffata ittiin miidhagdu irraanfachuu hin dandeessu. Ani garuu of caalchisee si irraanfachuu hin danda'u. Ati barruu koo jala waan jirtuuf nagaa keedha. Ati garuu jaalala siif qabu osoo hin bariin mana koo lakkistee jireenya addunyaa filattee deemte. Mucaa koo dubbii kee isa fayyadu dhiisitii isa fayyadnee iyyuu nan nagaa. Atis gaafa boossu garuu hundumaa caalaa gadditeetta. Jireenya addunyaa hundumaa dhandhamteerta. Amma mucaa koo jaalala koo kun gateen inuman si jaaladha. Ijji koo si ilaala. Gurri koo si dhaggeeffata. Koottu mana kootti seeni. Anis baay'een si jaaladha. Kuni boonsaadha. Obboleessa kiyyamoo kun. Abbaa! Abbaa! Abbaa obboleessa kiyya boonsaan arge. Ija kiyyaa fi abbaa dhannee wajjin laalla. Kun abjuudha moo dhugaadha? Kottu wajjin laalla abbaa. Maal agarsiisaa jirtu? Maal argaa jira? Nama koo bareetu deebi'ee gara koo. Abbaa! Ati gaachana godhanaaf. Abba jedheen gara keet deebi'a maalona yaadadhu fuula kee dhufeera. Abba jedheen gara keet deebi'a maalona yaadadhu fuula kee dhufeera. Magana ganofte ilma
kode bite Ojibi ya lafa unduma ilate Nafoya jechuda no biko gadifte Sende padama ate yo debite Jirenya ragalfe ergani sebae Boqonnaan arganne tasuma danda'e mucaa kee ta'uudhaaf carraan koos yoo dhume hojjetaa kee ta'uuf yaadeera deeme. Hojjetaa sontaane mucaa koo taateetta bu'aa biyya lafaa satoodhaan namteetta manni abbaa keetii hundumaan guutuudha qalbii jijjiirrachuun itti jiraachuudha. Eeyyamaa kee hojjechuuf abboommi kee takkaa deemnu nu taasisee lubbuu keenya hundaa mootummaa samiitti ati nu boqochiisee. Abbaa koo si hubachiiseera. Ati cubbuu kiyya laatte. Balleessaa koo laatte namti bira abbaa koo dhiifama si kadhadha. Ani yoomiyyuu sin jibba. Waaqayyo si jaalata ilma koo. Cubbuu jibba malee yoomiyyuu waaqayyoon cubbamaan jira. Ati har'as taanaan borus taanaan dhala koodha. Baay'ee si jaaladha. Waaqayyoon kan sinaaf kenne yaa galatoomuu ilma koo. Ijoollee koo baay'ee sin jaaladha. Baay'een gammade. Gammachuutu na boochisaa jira. Abbaa koo asitti sin argadhe jedhee takkayyuu yaadeen beeku. Garuu hiyyama waaqayyoo ta'ee mana isaa keessatti si argachuu kootiif baay'ee gammade. Dhugaa kee jette ilma koo. Nuti illee iddoo kana kadhannaadhaaf dhufne akka carraa ta'etti iddoo kana dhufteerta. Waaqayyoon maal dadhaba ilma koo. Harka namaatitti yoomiyyuu taanaan kan kufe. Harka waaqayyootti hin kaa'e ilma koo. Waaqayyoo haa galatoomu har'as taanaan. Waaqayyoon haa galatoomu har'as taanaan baay'ee gammade dhala koo. Naaf jiraadha. Eeyyeen abbaa ol seenne obboleessi keessatti bade jedhanii warreen nu qaanessaa turan har'a garuu maqaa waaqayyootiin gammachiisu qabu. Eeyyeen ijoollee koo dhugaa kee jette leelloo koo. Mana waaqayyootitti deddeebinee yeroo hundumaa mana isaa keessa akka jiraannu waaqayyo nuuf haa iyyamu. Amma naannoo keenya deemnee mana gara mana keenyaa deemnee warreen naannoo keenya jiran ilma kee eessa deeme jedhanii warreen gaafachaa turan achi deemnee gammachiisuutii qabna. Ilma koo kana isaan illee arguu qaban. Koottaa hin deemna waaqayyo haa galatu. Barichaatu see dukkanaaf guyyaa walloo wallaalchisee fiigneen baqannee dhokannee dhiiga keenyaan hambisnee harmooliin keenya leelmaan keessaan nabuune garaan siin madaa'ee bochanis Rikaatanis furmaata hin arganne barichaatu see dukkanaaf guyyaa walloo wallaalchisee fiigneen baqannee dhokannee dhiiga keenyaan hambisnee harmooliin keenya leelmaan keessaan nabuune garaan siin madaa'ee bochanis rikaatanis furmaata hin arganne. Daa'immooliin baay'een carraan jiraachuu isaanii baay'ee gabaabbatee haadhaaf abbaa malee kophaa itti banee
bineensi isaan nyaate. Obbolaan illeen walii galtee dhabee gargaara fagaatanii. Maaltu ta'e maal baarri kuni barichaatu yoosee dukkanaaf guyyaa wallaalchisee fiigneen baqannee dhokannee dhiiga keenyaan hambisne harmooliin keenya leelmaan keessaan nabuune garaan siin madaa'ee bochanis riqaattanis furmaata hin arganne. Ilmi abbaa zarraat murtee du'aa labsee jiraachuun abbaasaa yaaddoo itti ta'e. Obboleetti faadhatte loola itti buusee Waaqayyo gooftaa maali yaaddofne barichaatu yoosee dukkanaaf guyyaa wallaalchisee fiigneen baqannee dhokannee dhiiga keenyaan hambisne harmooliin keenya leelmaan keessaan nabuune garaan siin madaa'ee bochanis riqaattanis furmaata hin arganne. Yeroo lubbuun jirru geeddaraa walitti yaannaa gafaa dunee walii boonyee maraannaa dibaata fi dilbiin nurraa bu'ee araaraan kottu dhufaati keetti biyyi lafaa akka fayyitu barichaatu yoosee dukkanaaf guyyaa wallaalchisee fiigneen baqannee dhokannee dhiiga keenyaan hambisne harmooliin keenya leelmaan keessaan nabuune garaan siin madaa'ee bochanis riqaattanis furmaata hin arganne barichaatu yoosee dukkanaaf guyyaa wallaalchisee fiigneen baqannee dhokannee dhiiga keenyaan hambisne harmooliin keenya leelmaan keessaan nabuune garaan siin madaa'ee bochanis riqaattanis furmaata hin arganne.